Hojilee wabii nyaataa mirkaneessuun siyaasa dinagdee biyyaa tasgabbeessuuf xiyyeeffannoon irratti hojjetamaa jiran keessaa inishiyeetiiviiwwan qonna magaalaa isa hangafa. Magaalota inishiyeetiiviiwwan kanaan bu'aa argamsiisan keessaa magaallii Adaamaa inishiyeetiiviiwwan akka biyyaatti qabaman gara hojiitti jijjiiruun irratti hojjechaa jiru keessaa tokko Orsa Lukkuuti. Yeroo ammaas dargaggoota magaalichaaf carraa hojii uumuun fooyya'iinsi argamaa jiraachuu dargaggoonni fayyadamoo ta'aa jiran FBC'tti himaniiru. Jalqaba hojii dhabee jedhanii mootummaan nu gurmiise. Mootummaan sheedii kana nu ijaaree jechuudha. Haala nu mijeesse. Innummaan itti nu galchee wanni jedhee hojii dhabeeyyii taane itti galdee jiru. Dura hojii hin qabnu turre hundumti keenya taa'aa turre gurmuun keenya immoo nama 20 dha. Nama 20 keessaa immoo amma nu nama 20 kunu irratti gurmoofne jabeessine haala kanaa hojjechaa jirra. Lukkuun keenyas immoo haala gaariirra jirti. Lukkuun kun amma lukkuu ji'a 3 geesse dha. Kanaan booda gaafa gara killeetti deemtu hojiin kun lukkuun kun hojii intinaan killee dha kan ishiin hanqaaqtu killee ishii fayyadamna jechuudha. Killee ishii jala gara qarshiitti jijjiirratti kan nuti fayyadamnu jechuudha. Lukkuuwwan kana. Horsiisa lukkuu kanaan bu'aa eegamuu argamsiisuun galii argatan guddisuuf gorsa ogeessaa hojiittii kun kunuunsa barbaachisaa taasisaa jiraachuus kaasu. Haala gaariidhaan kunuunsa irraa nyaanni isaaniis gaamumaan kennaa fi bishaan isaaniis yerootti kennaa fi waan barbaachisu ulaagaa isaan barbaachisu hundumaa. Jiidhaa iskeetti bu'uun qabu bishaan guyyaa guyyaadhaan bifa doktora dhufanii muuxannoo nu laatu doktoroonni veterinarii isaan akkaataa isaan nuuf kennaniin yaala ishii yeroo laannee fi waan godhamuufi qabu lukkuu kanaaf hubannoo isaan nuuf kennanuuti immoo. Haala gaariidhaan jechuudha kan irratti hojjetaa jiru. Lukkuun kun akkuma mul'ataa jiru lukkuu ji'a 3 fakkaatan jechuudha. Baay'ee kunuunsa godhaafi jirra. Gara fuulduraattis horsiisa lukkuu hojjechaa jiran kanarraa gara hojii investimentii birootti ce'uuf mul'ata qabaachuu isaanii dubbatu. Gara fuulduraatti nu amma guddannee warra cuucittii maashina cuucittii oomishu baasuu kana fa'a isa fa'a galchuu faabirikaa midhaan wanni godhu kana fa'a dhaabu waan akkasii kaapitaala gara investimentiitti ce'uu waan akkasii yaada qabnaa jechuudha. Karoorri keenya immoo. Lukkuun kun hojjennee yoo lukkuun kun haalli ishii gaarii bu'aan ishii gaarii ta'e lukkuu kana bal'isnee iddoo bal'aa arganne irratti hojjechuu barbaadna jechuudha. Amma yeroo murtaa'e illee sheedii kanaaf bakki kun nuufaa kennan walee gara fuulduraatti immoo nuti gara investimentiitti ceeneetoo hojii kanaan iddoo guddaa geenye investimentiitti illee ce'uu dandeenya jedheena nama hojii kana hojii horsa lukkuu kanaan jechuudha. Amma yeroo dheeraa namas hojjetu yookiin nama jijjiirratu osoo hin taane gara investimentiitti illee ce'uudhaaf nama kaayyoo qabudha jechuudha. Dargaggoonni harka maratanii ta'anii warra hojii eeggatan osoo hin taane kan beekumsaa fi humna isaaniin hojii uumanii of jijjiiruuf ciminaan hojjetan ta'uu qabuus dhaamani. Dargaggoota baay'eedha kan dhaamu barbaadu hin taa'inaa hojjedhaa yaada mootummaa fi irratti milkaa'umsa akka jiruudhuma beekanii hundumti nama dammaqinaan tokkummaadhaan harka wal qabatanii akka hojjetan jedha. Ji'aan qacaramee miindaa ji'aa eeggachuurra hojii mootummaa barbaacha hojii hin barbaadurra otoo gurmii akkanaa kana gurmaa'ani. Dafee namni tokko gara investimentiitti ce'uudhaaf kaapitaala isaa birrii ol kaafachuudhaaf osoo bifa gurmii kanatti galee hojjete namni hojii tuffachuu dhiise. Akka bulchiinsa magaalaa Adaamaatti inishiyeetiiviiwwan qonna magaalaa sadarkaa magaalichaatti xiyyeeffannoon hojjetamaa jiran keessaa inishiyeetiiviin horsiisa lukkuu bara kana bal'inaan dargaggoota gurmeessuun hojjetamaa jira. Kanaanis rakkoo hojii dhabdummaa furuun cinatti dargaggoota waamaraan of danda'anii hirkattummaa jalaa bahuun gumaacha isaan irraa eegamu baachuu danda'an uumaa jirra kan jedhan itti aanaa itti gaafatamaa waajjira carraa hojii uumuuf ogummaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa kan ta'an obbo Geetaachoo Hirphooti. Misoomni lukkuun gabaa guddaa kan qabu akka salphaatti ijoolleen gurmaa'anii hojii kana keessatti yoo galan jireenya isaaniillee akka salphaatti jijjiiruu kan danda'an filamee sheediin kanaan dura alseerummaadhaan qabamee ture. Iddoon sun sheedii seera qabeessatti jijjiirame hirmaannaa hawaasa bal'aatiin bulchiinsi magaalaa Adaamaa hawaasa isaa qindeessuudhaan dargaggeessi irratti gurmaa'ee cuuciin galanii lukkuuleen baay'een galanii yeroo ammaa kana sheediin 53 ol. Ijaarame dargaggoonni irratti hojii jalqabanii jira jechaadha.